sirna mootii seenaa Oromoo keessatti sirna jaarraa 19ffaa keessa dhalatee miti. Ragaaleen seenaa akka dhugoomanitti bulchiinsi sirna mootii seenaa Oromoo keessatti sirna jaarraa 19ffaa keessa dhalatee miti. Xiinxala seenaa Oromoo durii keessatti bulchiinsi dimokiraatawaa sirna gadaa fi sirni mootii wal duraa duuban akka hawaasa Oromoo iddoo adda addaatti bulchaa turantu himama. Seenaa siyaasa Oromoo keessatti jalqabni jaarraa 19ffaa yeroo mootiin aangoo gadaa dhuunfate qofa osoo hin ta'in yeroo itti mootummaan dhaalaa mul'ateedha. Ragaaleen barreeffamaa akka mul'isanitti bulchiinsa sirna gadaa maqsanii mootummaa kan hundeessan baay'inaan abbootii duulaa sirna gadaa keessatti akka biyya tiksan filatamanidha. Gochi isaanii kun immoo gidduu isaanittis walitti bu'iinsi akka uumamu godhee jira. Qophii keenya seenaa Oromoo har'aatiin walitti bu'iinsa mootummoota Oromoo durii irratti xiyyeeffanneerra nu wajjin tura. Sababa kufaatii sirna gadaa keessaa tokko walitti bu'iinsa abbootii duulaa yookiin moototaatiin. Kunis hagiisaa walaa caalu malee qomoowwan maccaa hunda keessatti mul'ateera. Ka'umsi walitti bu'iinsaa irra caalan kaayyoo daangaa babal'ifannaa daandii daldalaa to'achuu yookaan immoo deeggartoota horachuu irraa madde. Bara babal'ina daldalaa sanaa caarraa waraana bobbaasuun daangaa to'achuu fi qabeenya kuufachuu ka argate caalmatti abbootii duulati. Jijjiirama kanaan mootonni Oromoo maccaa tokko ta'anii mootummaa jabaa hundeessuu hin dandeenye. Kanarra wal lolanii wal mo'achuu akka sadarkaa guddinaatti fudhachuun diinota alaa dhufaniif wal saaxilaa turani. Rakkoo kanarraa kaka'een bulchiinsa sirna gadaa irrattis dhiibbaa jabaa fideera. Hariiroo uummataa keessatti walitti bu'iinsi kamiiyyuu yoomillee eessattillee mul'achuu danda'a. Sababoonni walitti bu'iinsaa akka naannoo fi akka yeroo isaatti adda adda ta'us mala. Fakkeenyaaf walitti bu'iinsaa fi waldiddaa Oromoo Leeqaa fi Sibuu gidduutti kaloo loonii fi horarratti akka ture seenatu dhugooma. Qomoon Sibuu fi Leeqaa dur bakka tokkotti saawwan isaanii hora baafachaa turan. Yeroo booda warri Leeqaa hora kana dhuunfachuuf yoo fedhan walitti bu'iinsi uumame. Walitti bu'iinsi osoo sirna gadaan bulanii jalqaba qabeenya to'achuun sababa ka'umsa lolaa waan tureef erga mootummaan hundeeffame walitti bu'iinsi bara mootii Bakaree Morodaa fi Kumsaa caalmatti itti fufe. Ilmi Bakaree Morodaan hawwii daangaa babal'ifachuu fi Oromoo maccaa warra kaan of jala oolchuuf qaburraa kaka'e loltoota obbolaa isaa amantee fi dideen hoogganamu gara lixaatti erguun Gimbii fi Sibuu dabalatee hanga laga Jaawwitti to'achuu danda'e. Injifannoon booda amanteen Gimbii irratti ciibsaan Haaruu irratti muudaman. Gochi Morodaa kun warra Sibuu waan aarseef warri Najjoo, Boojjii fi Mandii walitti dhufanii kakaan tokkummaa uumanii loltoota Morodaa rukkutuuf murteessan. Garuu bulchaa Najjoo ka ture Koonnoo Faaroo kakaa cabsuun Morodaa bira deemee icciitii kana baasee Morodaan akka humna jabeeffatu godhe. Haa ta'u malee warri Mandii fi warri Jaarsoo loltoota Morodaa sarduun haga Gimbiitti injifannoo yommuu argatan warri Jaarsoo fi Mandii injifannoo isaanii qabatanii turuu waan dadhabaniif injifatamanii waacoo dabaloo gara lixaatti gadi baqachuuf dirqame. Daangaan warra Morodaas karaa baham laga Waamarraa karaa lixaa hanga laga Jaawwii ga'uu danda'e. Karaa kibbaa garuu warra daannoo bira darbuu hin dandeenye. Walitti bu'iinsi kun seera gadaa keessaa isa lafti kan abbaa qabiyyeetiin horri kan abbaa argateeti jedhu qofa osoo hin ta'in Oromoon hora waliin dhoowwatu isa jedhus cabseera. Bifa wal fakkaatuun walitti bu'iinsa Sibuu fi Jimmaa Araaree gidduuttis ka'umsi akka daangaa ta'etu himama. Lolli Sibuu fi Jimmaa Araaree gidduutti godhamaa tures erga Bakaree fi Nagawoon waliigaltee tolchanii booda Jimmi daangaa Sibuu Siree dhiibuudhaan hanga Yaambaliitti erga qabatee jedhama. Sibuu Sireen warra Jimmaa waraanuuf Bakaree gargaarsa yoo gaafatu
Bakareen tooftaadhaan dursee dandeettii loltoota Jimmaa qorate jedhama. Booda garuu Bakaree fi Nagawoon walii galanii warra Jimmaa raaree waraananii jiru. Bakareen aangoo beeksifachuu fi olaantummaa qomoo adda addaa irratti agarsiisuuf carraaqqii guddaa godheera. Addatti immoo seenaa qomoo leeqaa keessatti walitti bu'iinsi warra Bakaree fi warra Beeraa kufaatii bulchiinsa mootummaa Maccaa keessatti isa hamaadha jedhama. Waraanni yoo baay'atu qondaaltonni waraanaa caalmatti iddoo argatu. Kun immoo filannoo abbootii gadaafillee yeroo hin kennine ture. Keessumattuu erga daannoon aangoo qabatee fedhii fi kaayyoo lafa babal'ifannaa fi aangoosaa mootota Oromoo warra kaan irra diriirsuuf qaburraa kaka'e mootota ollaa isa morkatan hundarratti lola banuudhaan daangaa babal'ifachuun dorgommiin isaa hamaa ture. Keessattuu lolli warra Bakaree duuka godhee hamaa ture jedhama. Boodaas edda ilmi isaanii Tuuchoon aangoo qabatee dubbiin itti caale daangaa isaanii karaa bahaa hanga laga Waamaa, karaa lixaa immoo Daaphoo fi Noolee Kaabbaa of jala oolchuun aga Laaloo Qileetti fullaaseera. Karaa kibbaa warra Shanan Gibee waliin, karaa kaabaa immoo warra Bakaree wajjin lola waan qabuuf baay'ee deemuu hin dandeenye. Haa ta'u malee karaa kaabaa taa'umsa warra Bakareetiin aga naannoo kiiloomeetira 15 itti dhiyaateera jedhama. Sababa kanaas jiddugaleessa bulchiinsa isaanii Quumbaarraa gara Arjootti fidan jedhama. Lolli Bakaree fi warra Beeraa gidduutti godhamaa tures lubbuu hedduu galaafachuun ragaaleen seenaa ni dhugoomu. Lubbuun Bakarees lola warra Beeraa wajjin godhamaa ture irratti akka darbe ni dubbatama. Kunis kan ta'e mootummaa warra Beeraa mootummaa Oromoo Maccaa gochuuf hawwii ture jedhama. Keessumatti ilmi Beeraa daannoon warra Gudayyaa, Billoo Boshee, Sibuu Siree, warra Bakaree, warra Shanan Gibee, warra Noolee Kaabbaa fi gadi bu'uun hanga Laaloo Qileetti loluun isaa kanuma mirkaneessa. Warri Bakarees mootummoota Oromoo warra kaan irraa warra Beeraa diina hamaa godhatanii ilaalaa turan jedhama. Waldhabiinsi warra Beeraa fi warra Bakaree namoota acuuccaa mootota lachuu jibbaniif bakka baqannaa ta'eera. Fakkeenyaaf mootiin warra Saasiggaa heeyyama Bakaree malee handaqiin dhaqee waan arbaajjeeseef loltoota isaa itti ergee qabeenya Sarbaa gubuu fi saamuudhaan haaloo ba'e. Sarbaanis baqatee warra Beeratti gale. Booda lola warra Beeraa fi Bakaree gidduutti godhameen Sarbaan Bakaree waraanee madeesse. Booda keessa Bakareen ofii akka dogoggore baree Morodaan haaloof jedhee Sarbaa waliin akka waliin lolle garuu warra Beeraa of eeggannoon akka ofirraa ittisu itti himee du'e jedhama. Morodaan karaasaa warra Beeraa Tuuchoo daannoo waliin yeroo dheeraadhaaf yoo wal loles Sarbaa wajjin walii galtee uumeera. Morodaa fi Tuuchoon lafa bal'ifannaa irratti walitti bu'aa turanii jiru. Morodaa fi Tuuchoon lafa babal'ifannaa irratti walitti bu'aa turanii. Gara lixaatti Morodaan laga Dhedheessaa ce'uudhaan warra Sibuu irratti waraana banee haga laga Daabbusitti yoo daangaa ofii bal'ifatu, Tuuchoonis naannoo Noolee Kaabbaa, Haaruu, Laaloo Qilee, Buunnoo, Makkoo fi Saachiin to'atee jira. Morodaan warra Beeraa to'achuuf jecha mootolee Fayyisaa Lammuu warra Goobbuu Sayyoo fi Margaa Goobanaa warra Calliyaa gargaarsa gaafate. Ilmi daannoo Tuuchoon dandeettii gootummaa fi tooftaan loltoota isaa waraana keessatti hiriirsuun cimaa waan tureef Morodaan injifannoo argachuu hin dandeenye. Isumaayyuu Tuuchoof akaakayyuutti kan oolu Rumichoo Beeraa Fayyisaa Lammuu waraanee waan ajjeeseef Morodaan walii galtee warra Beeraa wajjin yoo uume malee lolli akka isan baasne beekeen. Tuuchoo bira deemuudhaan nagaan akka wajjin jiraatan ibsuufi fi daangaan qabiyyee isaan gidduu akka sararamu gaafate. Mootonni lamaan walii galtee daangaa Diigaa keessaa bakka Qotaa jedhamu godhatan jedhama. Daangaan kun haga ammaatti Leeqaa Naqamtee fi Arjoo kan daangessuudha. Karaa biraatiin Morodaan warra Sibuu waliin akka wal waraanaa turetu himama. Warra Sibuu keessaa isaan kun baay'ee jabaa waan ta'aniif
daangaa isaanii babal'ifachuudhaan gabaa fi daandii daldalaa karaa dheeraa dhuunfachuudhaan saamichaa fi hanna daldaltoota irra ga'aa ture dhabamsiisaniiru. Geendaanis aangoo abbaasaa dhaaluun shakkii tokko malee qomoo sibuu hunduma of jalatti bulche. Geedaan mootota Oromootiin hin injifatamne, waraana nafxanyaallee gootummaan ofirraa ittisaa ture jedhama. Karaa biraa Leeqaa Qeellam keessattis hooda fi tooba sirna gadaa cabsanii aangoo dhuunfachuun mootummaa ijaaranii jiru. Jaarraa 18ffaa fi 19ffaa keessa isaanis akkuma mootolee Oromoo bakka biraa mootummaa mataa isaanii ijaarrachuu eegalan. Sirni gadaa humna siyaasummaa dhabee gara dhimma hawaasummaatti deebi'e. Bara 1780 haga 1830tti Oromoonni Leeqaa Qeellam naannoo dhuma isaaniitti bulchiinsi jiddugaleessummaa fi inni kaan wal dhaaluunii fi inni kaan immoo ofirraa ittisuuf walitti bu'iinsi fi walloliinsi hammaachaa dhufe. Inni kun immoo Oromoonni qabeenya uummataa kan isaanii godhatanii akka aangoo qabatan godhe. Garuu akka yeroo gadaan bulaniitti seera fi heera kabachiisuu hin dandeenye. Kan humna of harkaa qabu isa tokko irratti ka'ee lola bana. Kun immoo mootummaa burjaaja'aa uumeera. Walakkeessa jaarraa 19ffaarraa eegalee 1831 haga 1886tti yeroo itti sochii guddaan mootummaa burjaaja'aa hambisanii mootummaa tokkummaa waa ijaaruuf warraaqaa turanidha. Mootota laga birbirii gadi jiran Garjeeda, Laaloo, Daallee, Sayyoo, Galaan, Alaaku, Ayiraa, Anfilloo fi kanneen biroo akka mootummaa of danda'eetti ijaaramanii socho'uuf yaalii godhaa turani. Qajeelaa Badhoo kan Anfilloo, Abbaa Dhasaa fi Buraayyuu Abbaa Gosaa kan Sayyoo, Jootee Tulluu ka Gidaamii akka adda dureetti himamu. Gara dhumaarratti immoo mootonni hunduu harka Buraayyuu Abbaa Gosaa fi Jootee Tulluutti galanii. Jootee Tulluu fi Buraayyuu Abbaa Gosaas dabaree wal mo'aa Leeqaa Qeellamiin kan ofii godhachuudhaaf dhama'aa turan. Bara 1882 Jootee Tulluu mootiin Wanaagoo gargaarsa meeshaa waraanaa warra Arabaa fi Suudaan irraa argateen mootota Leeqaa Qeellam keessa jiran kan akka Gidaamii, Horroo, Jimmaa, Laaloo, Sayyoo, Daallee, Ayiraa, Anfilloo, Beegii fi Asoosaa to'achuu danda'e. Haa ta'u malee akka hayyuun seenaa Baharuu Zawudee jedhutti to'annoon isaa kun osoo tasgabbiin argatin weerarri nafxanyaatti dhufe. Jooteenis harka nafxanyootatti gale. Bara 1884 warra nafxanyaa wajjin saboota warra kan gabbarsiisuuf goobana wajjin walii gale. Haa ta'u malee haga babal'iinsi kiristaanaa warra Pirisbaayiteeriyaanii Ameerikaa dhufaniin burjaaja'utti abbootii gadaa xixiqqoo uummachuun safuu jiru bakkatti eeguuf yaalaa turani. Sirna gadaatis kabachiisuu keessatti Oromoonni mootummaa qaban ga'ee guddaa taphatanii jiru. Dhufaatiin kiristaanaa Pirisbaayiteeriyaanii fi aangoorraa kaafamuun Mardaasaa Jootee ilma Jootee Tulluu dhufaatii sirna gadaa Leeqaa Qeellam keessatti hedduu saffisiise. Mardaasaan aangoo mulqame kan mana hidhaatti darbame ajaja warra nafxanyaa fi maqaa Masfin jedhu qeesii Ortoodooksii Itoophiyaan kan kennameef fudhachuu waan dideef jedhama. Ragaaleen seenaa akka mirkaneessanitti Oromoon sirna isaa dagatee barsiifata warra ollaarraa dhaaleen lafa abbaasaa wal saamuuf wal lolaa ture. Gochi kun immoo Oromoon tokkummaa dhabee diinaaf akka saaxilamu godheera.